Oromia Media Network Studio Bafrika Rodu Tajimat Agai Guyya Diddamija Barkum Lamaf Diddamilamati Waltachani Jira Angafo Tanisani Khisa Jiddugal Darar Magal Galani Banamajir Khesat Alatoti Oromo Ibbatama La Kamanit Safisan Dararama Jirachu Umat Belan Kutale Kibafga Oromia Dararama Jiru Fadak Kamujachu Waldan Karkar Sinamoma Wamichiesu Godin Shawalita Ana Dire Ichini Tumnoti Motuma Namot Fannar Turamar Sanitumu Fidanako Warani Kab Ethiopia Guya Sadeso Itfufe Olu Bidialen Gabaso Fidan Dink Lens Kenya Ethiopian Fan Karshir Jirtida $1 million Diddam is a date Dafani Nafka Faluk Abanje Chunga Chufasan Game. Harka fuune ashama kam jirtu daawwattoota OMN oduuwwan sa'aatii kana qabanne dhiyaannee jirra. Abrahaam Birruutu oduu sunitti hima. Giddugala dararaa magaalaa Galaanitti banamee jiru keessatti dhalattooti Oromoo dhibbaan lakkaa'amanii itti fufiinsaan dararamaa jiraachuun himame. Giddugala dararaa dhala namaa waggaa tokkoon dura banamuun himamu kana keessatti dhalattooti Oromoo bakka garaa garaatti ukkaanfaman hedduun jiraachuu kaa'iman keessa beektonni giddugalli dararaa kun bakka dhala namaa kolaasuu qaama hir'isuu fi lubbuu balleessuu dabalatee yakkoon sukkanneessoon garaa garaa itti raawwatamanidha jedhu. Giddugalli dararaa biltsiginnaan Oromiyaa magaalaa Galaanitti hundeesse kun akka mana hidhaatti beekamtii seeraa kan hin qabnee fi hidhamtoonni giddugala kanatti dararaman mana murtiillee kan hin dhiyaanne ta'uu kan ibsan keessa beektonni qondaaltonni koomishinii poolisii Oromiyaa akka madda galiittillee itti dhimma ba'aa jiraachuu ibsanii jiru. Ihun Ingidaa gabaasa bal'aa qaba. Tibbana odeeffannoon magaalaa Galaanitti giddugalli dararaa dhala namaa haaraan hundaa'ee jiraachuu mul'isu gama marsaalee hawaasaatiin ifa ta'uu hordofee dhimmi kun qabatamaa ta'uu OMN maddeen garaa garaa irraa qulqulleeffachuuf yaalaa tureera. Bu'uura odeeffannoo tibbana baheetiin giddugala dararaa kanatti dhalattoonni Oromoo ejjennoo siyaasaa tarkaanfachiisaniin diinummaan farrajaman kanneen qaama qabsoo hidhannootti jiru waliin hariiroo uumuun shakkaman isaan saamichaa fi adeemsa shiraa garee aangoo bulchiinsa Oromiyaa harkaa qabuun raawwatamu dura dhaabbatan akkasumas dhalattoonni Oromoo akkanumaan hojii isaanii irraa qabamanii giddugala kanatti dararaman dhibbootaan kan lakkaa'amanidha. Giddugalli dararaa magaalaa Galaanitti hundaa'e kun yeroo ammaa manneen hidhaa biyyattii seenaa keessatti gochoota suukanneessoo garaa garaan yaadataman kan akka maayikalaawwiin olittu giddugala dararaa dhala namaa isa hammaataa ta'ee jiraachuu kan ibsan keessa beektonni giddugala kanatti dhala namaa kolaasuu qaamaa hir'isuu dhibeewwan garaa garaatiif saaxiluu hanga dararanii ajjeesuutti gochoonni suukanneessoon hedduun kan raawwataman ta'uu ibsan. Bu'uura odeeffannoo kanaatiin giddugala kanatti dararaa raawwatamuun hedduun qaroo dhabaniiru. Hedduun dhageettiin isaanii duudee kunis qaamaa hir'ataniiru. Isaan dhibee narvii kalee fi kanneen birootiif saaxilamanis muraasa miti. Dararaan kun ijoollee shamarranii fi dubartoota irratti illee osoo hin hafin kan raawwatamu ta'uu ibsuun gochoonni suukanneessoon godaannisni isaanii hin qoorre kan egeree namoota kanaa hubaatii hammaataaf saaxilaman hedduun raawwatamaa jiraachuus ibsan. Mootummaan mana hidhaa maayikalaawwii ilmi namaa keessatti dararamaa ture cufuu ibsus manni hidhaa dachaa hedduun maayikalaawwii caalu azaaba lafarraa jechuun kan danda'amu asuma naannoo keenya magaalaa Galaan keessatti garee ukkaamsaa garee hannaa fi shiraa aangoo bulchiinsa Oromiyaa irratti wal ijaareen banamee ilmaan Oromoo kumaatamaan lakkaa'aman keessatti dararaasuu kanneessaa argaa jiru jedhu maddeen odeeffannoo kun. Maqaa namoota giddugala kanatti dararamaa turanii fi itti fufiinsaan dararamaa jiranii hanga adda baafatan tarreessuun miidhaa isaan irratti raawwatames ibsaniiru. Qondaalota olaanoo koomishinii poolisii Oromiyaa fi ajajoota isaa sadarkaan jiran dabalatee isaan qorattoota jedhamanii giddugala dararaa magaalaa Galaanitti hundaa'e kanatti ramadaman ilmaan Oromoo irratti gidiraa hamaa geessisaa jiraachuus kan ibsan maddeen odeeffannoo kun gochi giddugala kanatti raawwatamu saamichaafis itti dhimma bahamaa jiraachuu saaxilaniiru. Koomishiinaroonni poolisii Oromiyaa fi ajajoonni sadarkaan jiran nama fedhan giddugala kanatti hiisisanii dararaasuu kanneessaa erga irratti raawwataniin booda maallaqa hanga birrii 500,000 itti nyaachuun kan gadi lakkisan ta'uu himu.
isaan maallaqa kaffalanii ba'uuf hin dandeenye immoo hireen isaanii hanga rashanamuutti kan deemudha. Gareen gocha kana raawwatu garee hannaa fi shiraa aangoo bulchiinsa Oromiyaa irratti wal ijaare tahuu saaxilan maddeen odeeffannoo kun OMN odeeffannoo kana bu'uura godhachuun jaarmiyaalee miseensonni isaanii giddugala kanatti dararamaa turanii fi ejjufiinsaan dararamaa jiraachuun ibsame akkasumas namoota miseensonni maatii isaanii hanga har'aatti illee giddugala dararaa magaalaa Galaanitti hundaa'e kanatti ukkaanfamanii jiran tokko tokko quunnamuuf danda'eera. Qondaalli adda bilisummaa Oromoo OMN dhimmicha irratti dubbise giddugalli dararaa kun mooraa leenjii humna addaa poolisii Oromiyaa bakka Galaan Sololiyaa jedhamutti argamu keessatti kan hundaa'e ta'uu himuun miseensonni keenya hedduun giddugala kanatti dararamaa turaniiru ammallee kanachitti argaman hedduudha jedhan. Miseensonni adda bilisummaa Oromoo giddugala kanatti hidhamanii qaamaa hir'atanii ba'an kan dararaa irratti raawwatame irraa ooluu dadhabuun lubbuudhaan darban akkasumas namoonni kolaafaman jiraachuu mirkaneessaniiru. Namoota giddugala kana keessatti kolaafaman keessaa nama 6 quba qabaachuu fi dubartoonni akka fuulduraaf illee dhala hin godhannetti yakkisuu kanneessan irratti raawwatame jiraachuu ibsan qondaalli abaa'oo kun. Dararaan mooraa kana keessatti dhala Oromoo irratti raawwatamaa bahee fi ejjufiinsaan raawwatamaa jiru kan ibsameen ol tahuu ragaa qabnaa jedhu. Ragaa namoota giddugala kana keessatti dararamanii kan namoota 141 taatee irratti raawwatame waliin qindeessanii harkaa qabaachuus ibsaniiru. Namoonni miseensonni maatii isaanii hanga har'aatti giddugala dararaa kana keessatti ukkaanfamanii jiraachuun nuuf mirkaneessan gama isaaniin miseensonni maatii keenya giddugala kanatti dararamaa jiraachuu malee qaamaan argannee haala isaan keessa jiran beekuuf rakkanneerra jedhu. Giddugalli dararaa kun akka mana hidhaatti beekamtii seeraa kan hin qabne hidhamtoonni achitti argamanis mana murtiitti kan hin dhiyeeffamnee fi maatii waliinis kan wal hin argisiifamne ta'uu ibsuun qaama itti iyyannu dhabneerra jedhu. Gareen aangoo bulchiinsa Oromiyaa irratti of ijaaree saamichaa fi yakkoota garaagaraa irratti bobba'ee jiru giddugala dararaa kana waggaa tokkoon dura hundeeffachuu isaatu himama. Godina Wallagga Bahaa aanaa Haroo Limmuutti humnooti mootummaa waraana bilisummaa Oromoo deeggartan jechuudhaan manneen qonnaan bultoota abiddaan gubuu jiraattonni himan. Miseensi maatii manni jala gubame akka OMN itti himetti qabeenya callaa midhaanii fi uffannaa dabalatee dallaalloon illee mooraa tokko keessatti gubamanii jiru. Gabaasii dabalataa itti aanee dhiyaata. Godina Wallagga Bahaa aanaa Haroo Limmuu ganda Huccaa bakka addaa Elemaa jedhamutti taateen kun raawwatame. Humnoonni mootummaa yakkaan hin hojjetiniin mana jireenyaa qe'ee guutuu dallaalloonii fi gombisaa midhaanii osoo hambisin qabeenyaan umurii koo guutuu horadhina jalaa gubanii jedhu obbo Lammeessaa Dheeressaa. Kaleessa jechuunis hagayya 25 bara 2022 ganama keessaa toora sa'a 1:00 maatii waliin mana keessa osoo jirru sagalee dhukaasa dhageenya jechuun waan isaan irratti raawwatame yaadachiisu. Dhukaasa guddaa kana dura ganda keenya keessatti dhageenyee hin beekne kanaan rifannee yoo manaa gayyaanu poolisiin humna addaa mana keenya marsee jiraachuu arginee jedhu maanguddoon abbaa miseensota maatii 10 ta'an kun. Waraana bilisummaa Oromoo isintu qallabaa isintu nurratti goobsee jechuun akka isaanitti dhaadatamee fi aggaammi reebichaa maatii guutuu irratti akka raawwatame himu. Humnoonni mootummaa gadi qabanii dhukaasaa waan turaniif du'a of oolchuuf gariin rasaasa baqannee bosonatti fiignee ka jedhan namni kun battaluma qe'ee guutuu irratti boombii buusuudhaan ibidda qabsiisanii mana guddaa lamaa fi meeshaa keessa jiru waliin daaratti makanii jedhu. Ganama kaleessa barii kaasee dhufte meeshaa gurguddaa dhukaaftee naani mana dammannee abarree baanee naani manatti ibidda qabsiistee naannoo sa'aatii tokko walakkaa qabeenya mana jiruudhaaraa gootee baate. Mana lama. Qabeenyi keessan achuma keessa ture jechuudha. Qabeenya achuma keessa jira. Maal gootan isiniin jedhu? Maal shanii qallabduu ani nummoo shanii qallabduu ani ma gubanii nu shanii sanasiin wala di daddarbu wala waan qallabnes waan goonis hin qabnu. Qe'een keessatti dhalannee guddanne manni yaadannoo jajjabaa waliin qabnu osoo ijji keenya laalu abiddaan gubatee dhumee daaraa ta'e jechuun kaimu miseensi maatii nama kanaa gadda hamaa keessatti kufuu fi rakkoo keessa jiraachuu dubbatu. Erga manni isaanii gubate as miseensonni maatii isaanii baay'inaan 10 ta'an dirree irratti kufuu yoo himan birmannaa ummataatiin kan nyaatallee argachaa jirru jechuun OMN itti himan. Ganduma sanatti qe'een dubartii kophaa ofii jiraattu tokko sababa wal fakkaataadhaan gubachuu ka ibsu maddi keenya garasirraa dubbifne kabira taateen akka kanaa rifaasisaa fi safu maleessa jechuudhaan hammina aanicha keessatti qaamolee mootummaatiin raawwatamaa jiru ibsan. Waqtii gannaa yeroo roobni mana keessattuu nama dararu kanatti mana namarratti gubanii dirreetti nama yaasuun gara jabina hamaadhaa jedhu. Taateen suni guyyaa kaleessaa naannoo sa'aatii tokko walakkaatu bakka sanatti gad dhufteetu dhukaasa irratti bantee turte. Abaa'oo shanee bakka kana buufatee jira kan jedhuun dhukaasni banamee ture. Erga isheen dhuftee dhukaasa irratti bantee ture immoo uummanni meeshaa gurguddaa dhuka'u kanallee dhaga'ee waan hin beekne bakki suni baadiyyaadha. Ganda Uccaa jalaati bakka addaa Elemaa jedhamti. Bakka sanatti irratti dhukaafni ta'e immoo ijoollee weerartee
haadharraa adda baatee baddee hundiyyuu karaa isaa baqatee guyyaa kaleessaa hin deebi'in ture. Kanarratti immoo mana guggubuudhaan mana shaneen itti nyaatee dhugu jettee ma guggubdee manni sun immoo qote bulaadha waan ta'e waraanni lachuunuu keessumaa walii gadi daddarba malee eenyuyyuu waraanaa waan jiru miti namni sun nama meeshaa qabu miti qote bulaadha jechuudha. Manni kan nama tokko immoo kan gubate dubartii daa'ima kan hin qabne kophaa kan teessudha. Umuriin ishee waggaa 60 kan taatu qabeenyi waliin gubatee hanga guyyaa har'aatti illee mana namaati kan isheen taa'aa jirtu jechuudha. Abbaan warraa manni jalaa gubate kun dhuguma akka jedhame waraana bilisummaa Oromoo wajjin hariiroo ni qaba jechuun gaaffii OMN gaafateef deebii kennan jiraatan gandichaa. Namni manni jalaa gubate kun qonnaan bulaa jabaa ta'uusaan alatti hirmaannaa siyaasaallee akka hin qabne himanii humnoonni mootummaa haala waraana bilisummaa Oromoo uummata nagaa irratti baachuu aadaa godhachuu ibsan. Godina Qeellam Wallaggaa aanaa Anfillootti waraanni mootummaa daa'imman haadhaa fi abbaa malee hambisaa jiraachuun dhaga'ame. Lola naannichatti waraana bilisummaa Oromoo waliin gaggeeffamaa jiru hordofe uummanni waraana bilisummaa Oromoo tumsitaniitu jedhamuudhaan yakkoonni garaagaraa irratti raawwatamaa jiraachuu kaa'iman maddeen odeeffannoo OMN ajjechaan sukkanneessaan guyyaa guyyaan raawwatamu gaaga'ama guddaa hordofsiisaa jiraachuu himan. Aanaa Anfilloo iddoo Yaarer jedhamutti yakka waraanni mootummaa uummata nagaa irratti raawwatu kanaan daa'imman 4 haadhaa fi abbaa malee hafanii jiru. Waggaa lamaan dura abbaa isaanii hojii humnaa hojjetanii isaan guddisan obbo Bokee Kuma ajjecha waraana mootummaatiin kan dhaban daa'imman kun ji'oota lamaan dura ammoo haati isaanii waggoota lamaan darbaniif abbaa malee isaan guddisuuf dhamaa turte aadde Birqee Tolasaa mana ishee keessatti rasaasa itti dhukaafameen ajjeefamtee ijoolleen ishee maatii malee hafuu jiraattonni OMN itti himanii jiru. Daa'imman 4 obbo Bokee Kumaa fi aadde Birqee Tolasaa horatan kanneen keessaa inni hangafaa mucaa waggaa 11 ta'uu ibsuun hojjetanii of jiraachisuuf illee akka hin dandeenye ta'uu himu jiraattonni. Yeni rasaasaan tuula hojii galaa jirutu karaa maddee. Keessi immoo haadhuma kanatu ijoollee kana tajaajilaa ture. Humna seetiin isa booddee seenis balaa kanaan rasaasuma kanaan kan ijoollee kana tajaajilaa dandeenye. Egaa akkuma argitan ijoolleen kun baay'ee ijoollee of jiraachisuu danda'atu hin taane baay'ee ijoollee daa'immaniidha. Achi keessa mucaa tokkitti mucaa ta'an gafaatu mucaa waggaa 11 fi kanarraa kana ijoollee mucaan tokko immoo mucaa waggaa 3 fi hundi isaanii baay'ee ijoollee dhiiraa nama 4 baay'ee shifiidha baay'ee daa'immanii jechuudha. Mucaan hangafaa Ibsaa Bokkee jedhama. Inni lammaffaa Daadhiin Bokkee. Inni sadaffaan Sagasaa Bokkee. Inni afuraffaan Gammachiis Bokkee. Gama namoonni Waaqayyo isaan gargaaru ijoollee kanaaf akka birmatan jireenya naamsa godhachuu barbaadu. Ajjechaan wal fakkaatu naannichatti itti fufiinsaan raawwatamaa jiraachuu himuun gaaga'amni sababa waraanaa naannoo isaanitti mudataa jiru akkaan hammaataa ta'uu ibsanii jiru. Godina Shawaa Lixaa aanaa Dirreen Cinniitti humnoonni mootummaa namoota waaqeffannaa irra turan marsuudhaan reebanii ukkaamsanii fuudhanii kan deeman yoo ta'u Shawaa Kibba Lixaa aanaa Ammayyaatti immoo dargaggeessa waaqeffannaaf gara waldaa deemaa ture tokko waahillansaa biraa fuudhanii ajjeesan jedhu jiraattonni. Agayya 21 aanaa Dirreen Cinnii ganda guyyamaa roggee bakka addaa gabaa Kamisaa jedhamutti hordoftooti waldaa amantaa Qaalayoot osoo galma waaqeffannaa irra jiranii waraana bilisiginnaatiin marfaman. Badii tokko malee kan marfaman waaqeffattoonni kunneen tajaajila waldaa xumurree baana jechuun waraana gaafatanii turan. Waraannis isaan dhaga'uu diduudhaan tajaajila waaqeffannaa addaan kuchisiisee walitti qabee fuudhee deeme. Karaa walakkaatti erga dhaabee booda dubartoonni deemaa galaa jechuudhaan warra ijoollee fi maanguddoota dabalatee dhiirota mara haga sa'aatii 2 miilaan oofee jedhu jiraattonni. Warra kana erga reebaa ture booda garii ukkaamsee fuudhee kan deeme yoo ta'u warri ukkaamfaman ka baay'inni isaanii hanga amma adda hin baane achi buuteen isaanii dhabamuu dubbatu. Oduu wal fakkaatuun Shawaa Kibba Lixaa aanaa Ammayyaatti waraanni mootummaa dargaggoota 4 waaqeffannaaf gara mana amantaa deemaa turan karaarraa ukkaamsuun 3 isaanii yoo gallakkisu dargaggoota Farra Meessaa jedhamu bakka addaa Qaaqee jedhamutti ajjeesee gatuu dhageenya jirra. Aanaalee godina Baalee Bahaa 4 bakkeewwan beelli mudatetti weerarri dhibee gifiraa daa'imman 456 olirratti mul'achuu ittaantuun qajeelcha fayyaa fi itti gaafatamaan waajjira dhimmoota kominikeeshinii godina Baalee Bahaa miidiyaatti himan. Obbo Jeelaan Abdii hoogganaan waajjira dhimmoota kominikeeshinii Baalee Bahaa akka VOA'tti himanitti weerarri dhibee gifiraa godinicha keessatti daa'imman 500tti dhiyaatan irratti mul'atee jira. Aanaalee rakkoon beelaa hammaataaf saaxilaman 4 keessatti weerarri kun baay'inaan mudachuusaa kaa'iman obbo Jeelaan
aanaa Sawweenaa, Gololcha, Raayituu fi aanaa Laga Hidhaattis heddumminaan argamuusaa akka waajjira dhimmoota koominikeeshiniitti adda baafachuu ibsanii jiru. Hanga ammaatti qorannoo gaggeeffameen daa'imman 456 irratti mul'achuunsaa adda baafamuu himame. Isaan keessaa daa'imman 200 qofaaf yaali akka taasifame obbo Jeelaan VOA'tti dubbatanii jiru. Weerarri dhibee gifiraa kun rakkoo hanqina nyaataatiin kan uumame yoo ta'u aanaa Sawweenaatti akka babal'achaa jiraachuu jiraattonni ragaa ba'u. Haa ta'u malee godinichi qaamolee dhimmi ilaallatu waliin ta'uudhaan weerarri kun akka hin babal'anneef hojjechaa jira kan jedhan obbo Jeelaan deeggarsa mootummaa qofaan osoo hin taane qaamoleen dhimmi ilaallatu birmannaa akka taasisan waamicha godhanii jiru. Dhukkubichi sababa beelaatiin mul'achuusaa ka himtu itti gaafatamtuu ittaantuun waajjira qajeelcha fayyaa Baalebaa adde Misraa Suurammoo daa'imman irratti dhibeen kun mul'achuu amanuun biiroo fayyaa Oromiyaa waliin dhimmicha irratti hojjechaa jiraachuu ibsuun ammaaf humna godinaatii ol akka hin taane ibsitee jirti. Godinni Baalebaa godinaalee Oromiyaa yeroo ammaa kana rakkoo beelaan miidhamaa jiran keessaa tokko yoo taatu qaamoleen hawaasaa adda addaa deeggarsa namoomaa taasisaa jiru. Odeessa hongee fi beelaa ittaanuun uummata beelaan kutaalee kibbaa fi baha Oromiyaatti dararamaa jiruuf haa dhaqqabnu jechuun waldaan gargaarsa namoomaa caayaa waamicha godhee jira. Biyya keessaa fi alatti hawaasa beelaa jiruuf qabeenya walitti qabaa kan jiru waldaan kun namuu beelli akka yeroo namaa hin kennine hubatee waan danda'uu fi saffisaan uummata rakkoo keessa jiru akka hirphuu waamicha godhee jira. Akka caayaan jedhutti godina Harargee lixaatti qofa aanaaleen 7 Harargee bahaatti immoo aanaaleen 8 rakkoo wal fakkaataaf saaxilamanii jiru. Dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti jaarmiyaan gargaarsa namoomaa yuunoochaan akka jedhutti balaa hongeetiin Itoophiyaa keessatti namoonni miiliyoona 7.2 gargaarsa namoomaa barbaadu. Namoonni miiliyoona 4.4 immoo hanqina bishaanii olaanaaf saaxilamanii jiru jedha UN. Naannolee biyyattii 4 jechuunis Oromiyaa, Sumaalee, naannoo kibbaa fi kibba lixaarraa rakkoon kun uummata kan miidhaa jiru yoo ta'u, horsiisee bultoonni fi gariin horsiisee bultootii rakkoo kanaaf irra caala saaxilamoodha. Hongeen miilana baha Afrikaa rukute waggoota 40 as isa hamaa fi kajalqabaati jedhama. Hongeen kun qabeenya beeladaa fi jiruu namootaa gaaga'uudhaan hirkattummaa wabii nyaataa guddaa dhalee jira. Godinaaleen Oromiyaa 10 balaa hongeetiif kan saaxilaman yoo ta'u beelannii fi namni haala hammaataa keessa jiru. Waldaan gargaarsa namoomaa caayaa biyya keessaa fi alatti herega baankii banuudhaan gargaarsa walitti qabaa jira. Namuu kutaa jirurraa uummata haala hammaataa keessatti kufeef akka dhaqqabu waamicha godhee jira. Haleellaa qilleensaa har'a walakkeessa guyyaa magaalaa Maqaleetti raawwatameen namoonni baay'een miidhamuu fi ajjeefamuu televezyiiniin naannoo Tigraay gabaase. Akka qondaalota naannichaatii fi miidiyaaleen naannichaa jedhanitti haleellaan xiyyaaraa kun bakka manneen jireenyaa uummata iddoo gabaatii fi oolmaa daa'immanii irratti raawwatame. Haleellaa kanaanis daa'imman dabalatee namoonni hedduun dhumuu ka gabaasan miidiyaaleen naannichaa lakkoofsa namoota dhumanii fi miidhaman garuu adda hin baafne. Viidiyoowwan sukkanneessoon naannicharraa bahan akka agarsiisanitti reeffi namoota haleellaa kanaan miidhamanii dirreerraa mul'ata. Qaamni namoota baay'eenis kukkutamuudhaan manneen diigaman waliin lafarra ciisuun viidiyoon sukkanneessaan bayanii agarsiisa. Dhimma kana ilaalchisuun deebii ka kenne mootummaan Itoophiyaa iddoolee humna waraanaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay filatamoo ta'an kan haleelu ta'uu fi uummati iddoowwan kanneen irraa akka fagaatu akeekkachiisee jira. Oduu wal fakkaatuun waraanni kaaba biyyattii eegalee guyyaa sadaffaa irratti itti fufeetti argama. Uummata naannoo dubbisuun qulqulleeffadhee jira ka jedhu maddi oduu Reuters waraanni kun kamisa kaleessaas haala hamaa ta'een humnoota mootummaa fi garee humnoota Tigraay gidduutti itti fufee ooluu ragaan qabaa jedhee jira. Hawaasi addunyaa lolli dhaabbatee nagaan akka bu'u waamicha gochaa jira. Guyyoo Waariyoo gabaasa bal'aa qaba. And Samaras, Oromos, Afars have already suffered too much. Waraanni kaaba Itoophiyaa kamarsalammeessoo agitteeyyate guyyaan sadeessoon isaa xumura lola kanaaneen dura dhabanaas gaafiin jetta gammaa deebii argachuu baattus gaareen lamaanu jechuu wayyaaneef biltsiginnaan jiyootaaf walitti qophaa turuun darra gaba. TPLF loltoota Abiy Ahmad damassasuu jira jetti gareen Abiy Ahmad immoo lolli kunis xumura hajuuntaa waliin godham jechuun dhaadachuu irratti argama. Dhaabbat
biyyoota gamtoomaniitiif United States of American dhiiroo araaroo fi yaaddoon najjeefte waan dabartuwam tokkollee godhuu hin dandeenye. Gamtaan Afrikaa inni nu akka gamtaa waan hin lakkaa'amneef warraatuun gaa'u. Taatus dureen isaa Muusaa Faakii Maatamaa gochi godhamuu jiru kunnallee na yaachise jedha dhiiroo waraan dhaaba jechuun akkuma Ameerikaatiif dhaabbat biyyoota gamtoomanii gaafate. Because the kind of crimes that have been committed in Tigray የሶስተኛ ዙር የደም ማፋሰስና የሀብት ውድመት እንዲፈጠር ሳማሞ መንኩ ሰገንተኛት አዱኛ ኢጆ ቆንዳልቶት ጃርሚያሌ ቀርቃርስ ነሞማቲፍ ሚዲያሌ አዱኛ ታውን ጅላንዴ ሙጅር ኤራ ጉዳን WFP ዳቪድ ቤስሌ TPLF ቦባ ዮኻን ቤንዚል ቀርቃርስ ነሞማ ሊትር ወለከ ሚሊዮን ኸነጀላ አት ዴቢሱ ቀብየቹን ኢሳ አዱኛ መምሲፍ አባቲ ብዮት ገምቶመኒ ዮኻ ዩናይትድ ኔሽን ዋጅር ሚኒስትር አጃ አሜሪካ ቢሮን ዲም አፍሪካቲፍ USAID ፋንጎች TPLF ኸምበላለፈቹ ዋጭፈኒ ደደባን ሳሚች ቦባ ሊትር ኩም ድብሸኒቲፍ ኩም ቶርባተማ TPLF ጉረት ጀደም በላለፈቹን ፉል ትዊተር ፍረ ዴቢ ኸኸኒት ዳይሬክተር ዳበት ቀርቃርስ አሜሪካ USAID ሰማንታ ፓወር ጎቺ ጎዳም ኹዋን ኦጂ ቀርቃርስ ነሞማ ጉፈቺሳ ዋን ታቴፍ ዴቢሱ ቀብደን ጀቹን ገረ ጌታቹ ረዳ ፈኺኸቺፍ ቦባን ሰገንተኛት አዱኛ ኸኸተም tokkolleen injiru liqati deeffadheen deebi gara diblis baasaw mattigraatat ibsimat khanordofte baaft jedhaniin gareen Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el qabeenyi saamam tokkolleen injiru liqe kennineef WFP irra deebifannee jee forcibly entered by Tigrayan forces who took 12 fuel trucks tankers waraanni michoot duraatiif diinota tardha wayyaaneef PP yookaan bilxiginna jidduu waggoottan lamaaf deemuu jiru kun sarbamiinsi mirga namoomaa kufaati diinagde biyyatti umaati lamiilee nagaatiif kijjiboota saafuu cabsan hedduu yaadata waraanni kun jalqabuuf saatii muraasii yeroo haftutti hindeeqe diinata daangaa Itoophiyaa cabsite seenti jedhan furguggeesse qabanaasuun biyya kaa'u habeeksis mootummaan Abiy Ahmad oduu waan dabarte raga tokkolle addunyaatti agarsiisuu hin dandeenye xuyyuuri diinota Itoophiyaatiin ergamee jedhan kun duu meeshaalee waraana wayyaaneef geessaa turu miidiyaalee mootummaatiif aktiivistooti sirnicharra dubbachaa turan garee maqalee gamisiitiin diraamum soba khawumati Itoophiyaa ittiin sammuu nyaatan malee xuyyuuri dhufees xuyyuuri kufees tokkolleen hin jirjechuun mormaat wamtaatee fuduub lafti waraanni kun keessa godhamuu jirtu baay'een gaazixeessitootaaf bana waan hin taatiniif odeeffannoo qulqulluu argachuun rakkotaat miidiyaaleen akka Reuters faan garuu uummata irra yaafadhe jira waraanni kun ammallee jabaate jilaan deema jirjechuun barreessu have committed the most horrendous war crimes including Odeessa keenya xumuraatiin Keeniyaan maallaqa tajaajila xiyyaaraa kiyyaanaaf deebisaa jechuudhaan Itoophiyaa, Naayijeeriyaa fi Maalaawii gaafatte. Akka daandiin qilleensaa Keeniyaa jedhutti sababa hanqina sharafa alaatiin qarshiin biyyoota kana sadeen irraa qabu doolaarri miliyoona 28 kan yeroo dheeraaf kuufamee ture naaf hin deebine jechuun komatte. Hoogganaan dhaabbatichaa Alan Kilaavuka qarshii hafee deebisuuf aangawoota biyyoota kanneenii waliin mari'achuutti jirraa jedhan. Guyyoo Waariyoo gabaasa bal'aa qabu. Airline attributing this improved revenues. Daandiin qilleensa Keeniyaa Itoophiyaa maallaqa guddayya sir jirdaftenaaf deebisuu qabdi jechuun gaafatti jedhan. Itoophiyaa qofa don taane Naayijeeriyaalleen akkanum kajar gabaasi BBC Afrikaa biyyootan kun lamaan horii Ameerikaa doolar miliyoon 28 Keeniyaaf baasuuf akka jiran barreessa. Akka daandiin qilleensa Keeniyaa kun jedhu duub sabab hanqin sharaf alaatiin qarshiin biyyootan kanirra naaf dhufa donaaf hin kaffalamin jirka jedha gabaasichi horii kan bultii gabaabdu keessa deebisuuf qondaaltota biyyoota kan lamaanii waliin marii jiraachuu isaanii dubbatama. Hoogganaan dhaabbata xuyyuur Keeniyaa Alan Kilaavuka jedhu horii guddayya walirra kuufan biyyootan akka Naayijeeriyaa, Itoophiyaaf Maalaa irra waan qabuuf adoo pirezidaanti Uhuru Keenyaataan gadi lakkifne dafane akka deebisuuf qaban miidiyaatti dhimma kanaan wal qabate Itoophiyaan gammaa deebi'oo maatuun kennin jedhan gabaasi miidiyaalee daandiin qilleensa Keeniyaa kun doolar miliyoon 82 olille kasaaru sabalbaloomsa kanaaf sababi gatiin bobaa dabalu kakoommata daandiin qilleensa kun kammaleelle Itoophiyaan faan hanqini doolara waan qabaniif qarshi kan kaffalu dadhabu isaanii tanaan naga jechuun koomata. Itoophiyaan addunyaarra qulqullin daandii qilleensaatiin akka jaba faarfamaa turte. Taatus yeroo dhiyooti as daandiin qilleensa Itoophiyaa kun waraan Tigraay keessa kallattiin hirmaattu
oduu jettuuf kuufee cacaacabuun Boeing 737 fudhatam daandii qilleensa Itoophiyaa miite jirti jechuun ogeeyyiin damee kana dubbat. Paayileettoti xuyyuur Itoophiyaa lama doroochoo gulubsiisuu jirani samii gubbaa rafan oduun jettimmoo torbaan tokkoon dure miidiyaalee addunyaa ta'uun irra haasawama ture. Dabaalli boba gabaa addunyaatiin wal qabate biyyoottan akka Naajeeriyaa faan dhiyootan biyyoottan hedduu gulufu dhaabanii turan. About just how close that plane came to disaster. Daawwattoota oduuwwan harka jiran xumureen jira qophiileen keenya itti fufu daawwadha.